Shabaabana ka'aa hunduu ni kaana, wal qabanne karaa nabiirra yaana, guyyaa boru akka milkoofnu taana, ka'aa hunduu ni kaana. Diiniin gad dhaabbannaan duniyaan maal abbaasa, nama rabbiif kenne isatu badhaasa. Markaza irra olii gad osoon tahin, gamanaa gamas osoon tahin, nama ustaaza kee sobdus Rabbi sobuu waan hin dandeenyeef hayyee barnootan nuu jabaadhaadha, barnootan nuu jabaadhaadha. An waniniin isinit dhaammadhu akkaan barnoota akka akkaan barnootatti akka jabaattaniin isinit dhaammadha. Saniifuu ammallee warra arraan tana eebbifame, warra soddomman quraanaa ma'anaa fi lafziidhas haffazee eebbifamu Rabbi isin haa taasisu. Tanaa ol caalaa Rabbi isin ol haa oofu, diinii duniyaan isin haa badhaasu. Yaadaa muraada keessan Rabbi isinii haa guutu, waan qaraatirraa isin shaakalaa Rabbi isinirraa haa qabu. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, yoon dogoggore lubbuu tiyyaa fi sheyxaanarraahi. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waaleykum Assalaam warahmatullahi wabarakaatu jechaani ustaaza keenna kabajamaa fi qaalii hedduu takka dhaamsa bareedaa nuuf dabarsite. Insha Allah ulfaadhu, wayyoom isiin jenna insha Allahu ta'ala. Ustaazni keennas kan jalqaba jala kana harka baasaa turanii, sagantaa isaanii irratti harka isaanii argaa hin turre, nu hofalchaa jecha yeroo tokko itti gaafatamaa markaza Ustaaza keenna Jeneraal Ustaaz Kamaal Heebboo kan hoogganamu kan hoogganu Ustaaz Habiibiin yeroo tokko dhaamsa waan qabuuf inshallah yeroo tokko isa jalaa gadi bu'ee dhaamsa inni nuuf qabu sana booda dhageeffanna inshallah. Yeroo tokko ani isa jalaa gadi bu'aa, nuuf obsaa, sagantaan keenna akkuma itti fuufetti jira, dhiifama inshallah. Habiibi, ol baata. Ayyee ustaas, itti fufa. Ayyee. Oduu isin himuuf. Maashaallah, tabaarakallah. Ayyee Habiib, akkam jettan? Takbiirtaa teessaniin barbaada ustaazonni asirra. Allahu Oduu akbar, oduu Allahu akbar, Allahu akbar, maashaallah, tabaarakallah. Ustaazan kiyya qaqqaalii fi gaggaarii kan jalatti argamtan, jalli isiniin hin mallee, silaa lafti gubbaan tun bal'atte egaa hunda keessanuu gubbatti ol isin baasna. Kanaafuu inshaallah jaruma kaampaanii kana komanna malee egaa hin jennu, inshaallah Rabbi nuuf haa bal'isu. Mee dabareedhaan akkuma sagantaan itti fuftetti inshaallah wal harkaa fuudhaadha. Ustaazan keenya, hawaasni musliimaa kanas jalatti argamtan, gammachuu markaza keenyaa, markaza ustaaza keenyaa Ustaaz Ahmad Saadiq qooddachuudhaafi. Kanaafuu nasihaa teeysaniin, walaloo teeysaniin shaashanbaa inshaallah nu biraan deeminaa, haga gartee xumuraatti akkuma waliin jalqabnetti waliin xumurra isiniin jecha inshaallah. Mee asumaan ustaaza keenya Ustaaz Haafiz markaza ilmiirraa dhiifamaa wajjin isaan harka ol kennatu, an jala kanaas hin laalle. Kanaaf inshaallah isaaniif deebisnee sagantaan akkuma itti fuftetti jirti, nuuf obsaa, nuuf obsaa isiniin jenna inshaallah. Waan dogoggorreef afwan. Ustaaz Haafiz falyatafaddal mashkuura wa maajuura. Habiib, akkanumaami? Ee, akkas inshallah. Ka an oduu simbirtuu wayii harkaa qaba, sila waan san isin biraan gaheeti. Aadiin kiyya keessa wal dide ustaaz, inshallah. Asumarraan barattoonni kun, barattoonni markaza kanatti baratan, markazni kun yeroo gabaabduu keessatti kan ijaarame, toora baatii 5 hin caalle barattoota kana barsiisee kanarraa eebbiseedha. Alhamdulillah, faaruun ka Rabbiiti. Akkasuma barattoonni markaza kanaa kennaa ustaaza isaaniitiif qabanii Allahu akbar. Allahu teessanin akbar. barbaada. Hayyee. Barattoonni markaza kanaa ustaaza isaanii Ustaaz Ahmad Ibnu Saadiqiif qarshii 431,273 kennaa isaanii kan taasisaniidha. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Falillahi alhamdu wa shukru. Maasha Allah, tabaarakallah. Ijoollee ajaa'ibaa. Allahu akbar. Akkasuma Allahu akbar. insha Allah ustaaza kiyya, barattoonni kun hedduu du'aa itti hajamanii, hedduu hajaa gara garaa deeffatanii, hajaa isaanii Rabbi ni arga waan ta'eef, ustaazonni asirratti du'aayii gootan du'aayii isaanii akkaan akka naa gootaniif kabajaaf jaalalaan isin gaafadha ustaaza kiyya. Asumatti isinirraa gabaabsa insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi Allahu wabarakatuh. akbar. Allahu Akbar Allahu Akbar Wa'aleykum Assalaam Warahmatullahi Wabarakatuhu Maasha Allah Tabaarakallah barattoota keenya eebbifamtoota keenya Maasha Allah Rabbi isinirraa jaalatu akkasuma egaa ustaazan kiyya hin dhageeni namayyuu du'aa'iidhaan insha Allah akkasitti insha Allah du'aa itti nuuf godhani mee asumaan sagantaa du'aa'iitis ustaazni keenya ustaaz Beestiin faanis nu bira jiranii ustaaz Abul Ihsaanis nu bira jiran ustaaz Yaziidis ustaaz Abu Ummi Bishaar Mubashiraatis akkasuma ustaaz Qaasimis hedduun nu bira jiran ustaaz Adam warri jala kana jirtanis baay'eetu gartee jiranii insha Allah mee sagantaa du'aa'iitii fi daawaa nasihaa insha Allah ustaaz Haafiziif kennine akkasuma insha Allah ustaaza keenya ustaaz Beestis itti aansina akkam jettamee ustaaz Zaku. Allahu Akbar Allahu Akbar ijoollee biqiltuu ajaa'iba Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar jennee hedduu gammanne. Barattoota irraallee kennaa keessan kennaa takkaa hin dhagahin ustaaza keessaniif kennaa ajaa'ibaa qarshii Itoophiyaa qarshii 400,000 wayi jechuun kennaa bareedduudha. Hedduu isinirraa gammannee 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 waan ta'an wallaalle jenna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jazaan keessan har'a osoo hin taane bor jannata al-firdausiin maqaa ustaaz Kamaal Heebboo kan jala jirtan kanaan bor isallee jannata waliin isin barsiise gammachuu isin ustaaza keessan jaalattan wajjin jannata firdausi isiniif haa ta'u jenna. Amma sagantaa osoo hin dheeressin nuti gartee haasawaa osoo hin taane sagantaa kennuu waan taaneef gara ustaaz Hafiizitti dabarsina. Ustaaz Hafiiz illee gammachuu kana dhagahee jira. Du'aa'ii waan godhuu fi dhaamsa waan godhu isa bira jirti waan taateef shaashan balaa godhee nutti gadaa dhangalaasu jenna. Wanni biraa waan jennu hin qabnu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Welcome to the stage jennaan. Sagantaan teessan. Hayyee, bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lil-islami wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marti keessanuu salaamtaan tiyya isin haa geessu bakkuma isin jirtan marattu. Barattoonni kalaama Rabbal Izzati wal Jalaal, baga Rabbiin guyyaa gammachuu keessaniitiin isin gahe. Nama akkanumatti Rabbi biratti illee eebbifamee akkuma sheeka isaatirraa eebbifametti Rabbi biratti illee eebbifamu Rabbi isin haa taasisu. خيركم من تعلم القرآن وعلمه جاء الرسول عليه الصلاة والسلام. Irra caalaan keessan nama qur'aana baratee nama barsiisuu jedhanii. Har'aan tana gizee namni yuunivarsiitii yookaan ammoo barnoota kutaa meeqaa xumure akka hagam tokkotti wal eebbisaa jira, garuu kalaama Rabbiitiin eebbifamaa jirtan, maasha Allah. Warra akkasitti Rabbi irraa qabee Rabbi isin haa godhu. Walumaa galatti namni barate bakka hin dhabu Rabbi birattis, addunyaattis akhiraattis bakka hin dhabu. Namni yoo beekumsaan waan dalagu dalage dalagaan isaa qeebalama jedhanii. Sanii fi ilmii tana barachuutti ammoo ilmii tana yoo barataniis rakkistuudha, yoo dhiisaniis rakkistuudha Rabbi biratti jechuudha. Barattee yoo ittiin dalagin jalqaba nama ibidda seenee warra ibiddaa simatu, warra ibiddaa ichi keessatti simatuu taata. Anumaa har'aan tana isin dura taa'ee afaan meeysee maal godhu kanaatutu akka Rabbiin godhe, akka Rabbiin ta'i jedhu ta'a guyyaa boru jechuudha. Yoo Rabbiin ikhlaasummaa itti naa kennuu baate anumaa har'aan tana namni bakka biraatti eegu kanaatu akka biraa ta'a. Walaakin hin baradhu jettee yoo hin baradhuudhaan ichi baatees Rabbi biratti hin baatu. Maaliif jennaani أرسلنا رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس عليكم حجة. Akkuma obboleessi keenya reefuun tana dubbatetti wanni karaa hundaanuu akka ati barattu, akka ati diin islaaminaa kana dhageessu taasiseef maaliifi jennaaniin akka ati guyyaa boruu waan akkasiitiifin akkas niin rakkadhe hin jenneef rakkina san sirraa kutuufi jedhanii. Saniif barnoonni bakka goda hin seenne hin qabu. Aalimni islaminaan goda hin seenne hin qabu. Warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Rabbiin Qur'aan hadiisa Rasuulli alayhi salaatu wassalaam hadiisa isaanii keessatti إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين أو كما قاله الرسول. Rabbiin kitaaba kanaan nama fedhe sadarkaa isaa ol fuudha, kaan ammoo sadarkaa isaa gad deebisa jedhanii. Dhiiroo ani kun niyyaa kiyya kanaan warra sadarkaan isaa qur'aana kanaan ol fuudhamu immoo nama gad deebifamuu hubachuun dirqama jechuudha. Arraan tana as keessa teessee yeroo kan kee gubdee, yoo maadaamitti illee zallamtee, guyyaa garii isii zallamtee, guyyaa garii fi zallamamtee osoo Quraana qaraatu yoo niyyaa hin taaneen ha deddeemtu taate, maal sii godharree? Egaa rabbumaatu kasaaraarra si kaa'e. Akkasii godhe kasaaraarra ta'u san rabbi sin taasisine. Obboleewwan keenya barattoota Ustaaz Ahmad Saadiq, jazaakumullahu khairan. Warra rabbiin dachaa godhee isiniif deebise rabbi isin haa godhu. Sheeka keessan nama qaama keessan kana, jasada waan jedhamu kana ittiin dhalattan, laa ruuha lahu, ruuhii hin qabu jechuudha. Wanni ruuhii itti godhe sheeka keessan kana jechuudha. Akkasi sheeka kan keessan gammachiisuu keessaniif warra rabbiin ikhlaasummaa isinii kennee, isinillee guyyaa boruu itti sababa argattan rabbi isinii haa godhu. Ikhlaasummaa rabbitti isinii haa kennu. Ikhlaasummaa rabbitti isinii haa kennu. Ikhlaasummumatti qabaannaan isinii kun watakka wanni irraa shakkan hin jiru. Ikhlaasummaa rabbi isinii haa kennu. Isaanillee warra akkasitti laffa'ee laffaatii isaanii rabbi biratti fudhatu rabbi isaan haa taasisu. Isinillee warra akkasumatti guyyaa boruu gaaddisa arshii jala sababaa kanaatti wal jala wal bira gaaddisa arshii jala dhaabbate rabbi isin haa godhu. Jazaakumullahu khairan. Jazaakumullahu khairan wa jazaakumullahu khairan isin jennee jirra, galatoomaa. Akkasi rabbana aatinaa fid dunyaa hasanatan wa fil aakhirati hasanatan wa qinaa adhaaban naar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Akkasii, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته jecha ustaaza keenya qaalii fi kabajamaa, ulfaadhaa, wayyoomaa isiniin jenna. Jazaan keessan jannata haa ta'u jecha, dhaamsa bareedaa ajabaa nuuf dhaamtanii insha Allah. Kanaaf sagantaan keenya akkuma wal duraa duuban dhufeen barreeffamee ustaazonni achi nutti gad ergaa jirti. Sagantaan karoorri jarri, istiraateejiin jarri jalqaba kaa'atanii lafaa ka'an, nama markazoota wal duraa duuban dhufe akkuma isaan wal duraa duubaa dhufaniin sagantaa kennina wanta jedhuudha waan ta'eef, namoonni ustaazonni hedduun asirraa aadii na gaafattanii, ariitii qabaa, kun bakka hedduudhaa waamicha qabaa jedhanii dhaamsa nutti na dursi jechaa jiranii. Dhiiroo, yeroo tokko wal bira kennuu hin dandeenyu, dhiifama guddaa isin gaafanna. Akkuma gartee hooggantoonni asirraa nutti kennanii tartiiba wal duraa duuba markazoonni dhufeen nutti kennanii nurra hin laalinaa isiniin jechuu barbaade. Na hoffalchaa jennaani, ustaaza taariif maal jettan? Sagantaan keenya immoo akkuma itti fufetti jira insha Allah. أيوة هي ما شاء الله تبارك الله، جزاك الله خيرا jennaan ustaaza keenya qaalii ustaaz Hafiz. Akkasumatti insha Allah ustaazonni keenya kan gana insha Allah sagantaa qooddachuu ta'an hundinuu ijoollee teenya tanarraan tana ustaaza keenya gammachiiste tana du'aa isaanii keessatti akka yaadatan. Ijoolleen tun haajaa hedduu qabdi jaan obboleessa keenya Habiib akka nu himetti. Ijoollee tana du'aa isaanii keessatti akka nuuf du'aa'ii godhaniif, ka huruufni itti jabaatu, ka qoraanni itti jabaatu, ka rakkoo gartee jiruuf jireenyaa qaban, ka ilmoon qabne, ka rakkina bultiidhaa qaban, rakkoo garagaraa ka qaban hunda insha Allah, ka rizqii walirra taa'uu fi diddee, ka abbaa manaatii fi haadha manaa wal dhabanii jiran, ka akkasumatti gartee gaa'ela godhachuu barbaadu, heeruma gartee fuudha kan barbaadu hunda insha Allah walitti qabanii akka du'aa nuuf godhaniif insha Allah akka hin daganne jecha. Asumaan mee ustaaza kiyya, ustaazaa koo, akkuma isin jettan dhiifamaa wajjin sagantaan akkuma wal duraa duubaan nu kennametti insha Allah itti deemna. Ustaazan keenya qaqqaalii dhiifama nuuf godhaa isaaniin jecha, nuuf obsaa. Guyyaan tokko tokkuma, guyyaan heexoo guyyuma heexooti jetti gaa Oromoo nuyi. Kanaafuu insha Allah guyyaan markaza ustaaz Kamaal Ebboo asuma qabaarra insha Allah akkas isiniin jecha, mee sagantaa insha Allah itti nuuf deema. Maqaa markazootaatiin insha Allah akkuma nu bira ga'een ni waamna. Hayyetti fufaa kattaan. Eekaa nurraa gartee hin laalinaa jennaani, nullee wanta nu kenname akkaataa jarri itti deemaniin markazoonni ustaazonni hedduun dhufanii as jala jiranii kan barreessanii keessan hoogganaan markazaa naaf erge. Markazu Nuur al Yaqiin illee dhufanii jira, markazu Tartiil kan ustaaz Nuuraddiiniin hoogganamu, akkasuma markaza Nuurul Imaan kan ustaaz Khaalidiin durfamu. Akkasuma markaza Abu Zarri, akkasuma markaza Burqaa Diin Islaam Yaziidin kan durfamu, markaza Daarul Qur'aan wal Hadiis kan illee dhufanii jiranii. 17ffaa markaza Daarul Khuluud kan Ustaaz Aadamin Aadam Muhammadin durfamu, markaza Al-Hilaal kan Ustaaz Abu Fadiilin durfamu, markaza Diin al-Islaam kan Ustaaz Rudwaanin durfamu akkasumatti barreeffamee nutti kennamee jira waan taateef, ammaaf sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Sagantaan kanatti aanu inni jaffaadha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maasha Allah kana ayyee. Allahu akbar. Kanaaf inshallah jarrillee nu haa obsanii, wal duraa duubaan sagantaa keessan isiniif qoonna jennaani. Sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Kanatti aansuudhaan markaza Ashaabul Yamiin kan Ustaaz Muhammad Aliyiitiin durfamu gara waltajjitti isiniin jenna. Welcome to the stage. فليتفضل مشكورا ومهجورا jennaan inshallah Ustaaz Taarif. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaza Ashaabul Yamiin hundeessaa fi bu'uureessaa markaza Ashaabul Yamiin Ustaaz Muhammad Aliyyi. Allahu akbar. فليتفضل مشكورا ومأجورا gama gubbaa waitingii keessa sana. Allahu akbar, Allahu akbar. Mee nuuf laala ustaaza, yoonii fi waitingii keessa seenanii jiraatan ol nu darba, ol nu darba. Allahu akbar, ol nu baasa. Doktor Hin jirani. Yomaan agarree Doktor Maahiriin qofa arge. Aywa, hayyee, Doktor Maahiriinis baga nagaan dhufte, welcome jennaan. Hayyee, markazatti nu aanan asumaan inshallah. Mee markaza ilmi irraa obboleettiin teenya takka walaloo qabdii jaanii, inshallah xiqqoo haa nuuf turanii walaloo. Inshallah ustaaza keenya markazoota tartiiba markazoota kana xiqqoo ichi jennee inshallah walaloo irraa kan irraa fuunu ta'a. Hayyeetti fufa, Doktor Maahiriinis welcome jennee jirra. Hayyee, ustaaza keenya sagantaatti fufaa, waan isin harka jiru. Fatti aanuun dabra. Hayyee, baga nagaan nu dhufte jennaan Doktor Maahiriinis. Kanatti aansuudhaan markaza Daawaa Qalbii kan Ustaaz Heydariin durfamu jedha. Ustaaz Heydariin kan durfamu. Ustaaz Heydariin kan durfamu jedha. Ustaaz. Allahu akbar. Allahu akbar. Ustaaza keenya Ustaaz Beestii Baalee kunoo isin cinaa jiran gaa. Allahu akbar. Markaza Dawaa Qalbiirra. Mee ustaazni keenya du'aa'iidhaas inshallah ijoollee teenya tanaa godhanii isin kunoo laal isin moggaa argamanii mee akkasitti nasihaa isaaniitiis du'aa'iidhaas ijoollee tanaa gaqqabanii akkumaan gartee inshallah reefu jee gaqqabanii inshallah du'aa haa nuu godhanii fi فليتفضل مشكورا ومأجورا حبيبي خليلي ustaaza keenya Ustaaz Beestii Baalee markaza Dawaa Qalbiirra. Allahu akbar, Allahu akbar. Du'aa'iirree ka warra baade ka akka Ustaaz Sheekh Abdusalaam da'awaa san shaashaa nu godhuu qabda. Maqaa baadirree ol kaasuu qabda sin jenna inshallah ta'ala. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات الذين يجتمعون في البقعة المباركة، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، بارك الله فيكم، حياكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Koreen teeknikaa Alfiyaa mee maayikii qabadhaa jaan Alfiyaadhaan yookaan koreen teeknikaa gabbuusaan irra. Koreen teeknikaa, hayyee, ustaaza keenya itti fufaa. Afwan. Ya inshallah, masha Allah, urjiiwwan keenya, ustaazonni keenya kan gubbaa kanatti argamtaniif kan jalatti argamtan, ilaa hanga barattootaatti hundi keessanuu baga Rabbiin agartanii markaza seena qabeessa, markaza agartanii seenaa guddaa qabu, baga Rabbii walitti isin qabe isiniin jedha. Itti aansuudhaan barattoota markaza kanaa kan har'aan tana eebba qaban, baga Rabbiin agartanii bu'aa bahii hedduu keessa isin dabarsee guyyaa keessan isin gahe, baga gammaddan isinin jenna. Insha Allah gaafa garii haasawa afaan nama goota, gaafa garii tuftu afaan nama goota akkuma jedhan san, har'aan tana dhugaa Rabbiititti markaza Ustaaz Kamaal Heebboo irratti waa hedduu garaan nama yaadata. Maasha Allah, abbaan agartanii markaza kana maqaa Ustaaz Kamaal Hiibbootiin ijaartan, Rabbiin isinirraa haa jaalatu. Jazaa keessa Rabbi jannataan isinii haa galchu. Maaliif jennaaniin, maqaa Ustaaz Kamaal Hiibbootiin markazni ijaaramuun agartanii bu'aa hedduu of keessaa qaba. Bu'aan inni of keessaa qabu agartaniitiin namni adada markaza kana seenee maqaa isaanii asirratti arguun araarama isaaniif kadhata. Bu'aa isa tokkodha. Rabbiin jannataan isaan haa qananiisu. Rabbiin agartanii ija rahmataatiin isaan haa laalu. Itti aansuudhaan obboleeyyan keenya kan har'aan tana eebba qaban, Allah yaquul: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، وفي آية أخرى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. رب سبحانه وتعالى كلامه في كيست يوهاسه والفوني جرى sadarkaa isaanan nutti amananii, akkuma san isaanan beekumsa isaaniif kennine isaanan nutti amanan irra ol fuunee jirra. ويرفع الله العلماء من المؤمنين, warroota waa beekan, warroota beekumsa isaaniif kennine sadarkaa isaanii ol fuunee jirra jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Qur'aana har'aan tana khattamtanii agartanii buustaniitiniin eebbifamtan kana kan agartanii.